حبيبي محمد حبيبي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، خبجمتوتا جالتمتوتا في هردفتوتا چانال يوتيوب علي سفيان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هند خيسا بكجرتنتي نجين ربي جاللت ربي رحمني رب العزة والجلال إسنرت هاجراتو إسنين جتشافر إن ربي قداتين وانتي أره إرى دبتشو لاف ديمنو نمني وان صديق أباتي لقمان مئة إيمانا أرقتي وان جاء الراهي دبنا جتشونا إن شاء الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kabajamtoota obboleen islaamaa, wanni qalbii akkaan bareechaa, wanni qalbii akkaan qulqulleessaa, wanni qalbii akkaan miidheessaa, qalbiin rabbi biratti akkaan jaalatamtuu qalbiitami qalbii imaana qabdu, qalbii tokkichummaa rabbii dhugoomsite, qalbii guddina isaatiin guutamte, qalbii sodaa isaatiin guutamte, qalbii jaalala rabbiitiin miidheyde, jaalala isaatiin miidheydeetu rabbi biratti qalbii akkaan jaalatamtuudha. Rabbi qalbii akkasiisan nuuf haa kennuu erga jenneen boodatti, yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, ergamaan rabbii akkana ja'an: thalaathatu man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Namni waan sadii isa keessatti arkame, namni waan sadii qabaate, namni waan sadii handhuurfate, faqad wajada halaawata al-iimaani, dhugumaan mi'aa imaanaa arkee. Imaanni mi'aa qaba, nama imaana qabuutu mi'aa isaa beeka. Duba rabbi mi'aa imaanaa qalbii teenya keessa nuuf haa kaayu. Sadeeysan maali? Takkaffaa, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وهند درن چالا ربي في إرجمان إسا نبي محمد صلى الله عليه وسلم إسا برت جالة مودا. لبوتي چالا ربي في نبي محمد سبرت جالة مو عليه الصلاة والسلام. هرميتي أباخي إلمانكي هذا ورخيتي بل qabeenya qabdu waan silaa ati akkanin jaaladhu jettee si biratti bakka guddaa qabu daran caalaa nabi Muhammadii fi rabbi tokkichi subhaanahu wa ta'aalaa si biratti jaalatamuudha je nabi rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi jaalachuun waan inni itti si ajaje hojjechuu, waan inni irraa si dhoorke irraa dhoorkamu. Mallattoo rabbi jaalachuu irraahi iddoo inni itti hin arkamin siin je'etti arkamuu dhabu, iddoo inni irraa sin dhabin je'erraa ati dhabamuu dhabuun mallattoo rabbi jaalachuutirraahi. Nabi Muhammad jaalachuu jechuun ammoo alayhi salaatu wassalaam sunnaa isaa hujitti hiikuudha, waan inni hojjate hojjechuu, waan inni hin hojjatin irraa fagaachuu, waan inni hin hojjatin guyyaa keessaa ati fiddee arkamsiisuu dhabu nabi Muhammadir jaalala nabi Muhammadirraahi alayhi salaatu wassalaam. Takka. Lammaffaa, wa an yuhibba almar'a laa yuhibbuhu illaa lillah. Nama tokko jaalachuudha, nama islaama, nama mu'minaa jaalachuudha, nama san waan biraatiif hin jaalattu, rabbuma tokkichaaf jaalachuu. Gosa fedherraa haa tahu, saba fedherraa haa arkamu, ganda fedherraa haa dhufu, biyya fedherraa haa dhufu, iddoo fedherraa haa arkamu, waan ganda kee taheef isa jaalachuu dhabu, waan biyya tee taheef isa jaalachuu dhabu, waan gosa tee taheef isa jaalachuu osoo hin taane rabbumaaf jecha isa jaalachuudha jee nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadaffaan hoo maali yaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Sadaffaan wa an yakraha an ya'uuda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu kamaa yakrah an yuqdhafa fin naari jee Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laal mee akkatti wassafe Nabiin sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kufrummatti deebi'uu, shirkummatti deebi'uudha. Waan Rabbii gaditti waa yaammatanitti deebi'uu dhabuu. Eega Rabbiin tokkichummaa Isaa akka dhugoomsitu si taasisee nagaya si baase. Eega warra guddina Isaa sodaatee tawhiida qabate erga si godhee nagaya si baaseen boodatti, Kufrummatti deebi'uu dhabuu, shirkitti deebi'uu dhabuu, Rabbii gaditti waan biraa yaammachutti deebi'uu dhabuu. Akka ibidda keessa cuubamuu jibbituutti. Mee hangam takka siif fayyaa qabu kan, sii jabaa kan, ibidda balbalu keessa fuunee si cuubnaa yoo ja'an hangam takka si jabaata. Laal akka Nabiin Rabbi itti fakkeesse alayhi salaatu wassalaam. Qaama kee guutuu ibidda keessatti si cuubuu dhabu si cuubuu miti qubuma tokkichaa kana quba tokkichaa kana ibidda keessa suuquu ni dandeessa. Coraan kee ni dandaha, qaamni kee ni dandaha, lubbuun tee ni feeti. Quba ibidda keessa cuubuu dhiisi akkanattuu ibidda tuquu sodaa ittiin dhihaattu jechuudha. Maalayyaa qaama kee guutuu mataan ibidda keessa si cuubanii si baasuu miti. Hangas takka hangam takka jibbite akkasitti kufrummatti deebi'uu jibbu, akkasumatti shirkitti deebi'uu jibbu. Wanni kun wanni garsiisu si biratti an ahlul aqiidaa tahu, tawhiidni si biratti jaalatamu, tokkichummaan Rabbii si biratti jaalatamu, ati nama guddina Rabbii dhugoomse tahu, tokkichummaa Rabbiitiin boontee deebi'uu, kufrummatti deebi'uu jibbu kan agarsiisaa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandaha wa hunda daran caalaa jaalala isaatii fi ergamaa isaa nuuf haa kannu. Itti aansee immoo warra Rabbii jechaa wal jaalatu nu haa taasisu. Itti aansuudhaan kufrummatti deebi'uu wa hunda daran caalaa nu biratti kan jibbame Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu jechaa Channel YouTube keenyaa subscribe godhuudhaaf as tuqaa. Viidiyoo dabaree yoo laaluu barbaaddan ammoo as tuqaa. Viidiyoo wal fakkaatuun hanga wal arkinuu nagayaan nuuf turaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.